ايه انا سانتي شروم سادة ايه مالي سقلينتي تندورين ادا اجي ما في والكوبن قبض والدوب على قدي تجتي هرمون هريتو ميك عند برسي سانسيكو اما مو مرتيسي جدافية سيافيريكو كده؟ ايه جدافية قوسو جرتا لكي قوسا عميتي لغا خوتي رب ما ولينو قوديني تناف سقلينتي ياسي جتشيرمتي مين اجيت اسانتي اسانتي اوبسي اسانتي jaalanneen jaalatamuun miira baay'ee namatti tolu qaba miti garuu akka sirriitti si jaalatu gochuu fi dubartoota hunda caalchisee akka si jaalatu gochuun hojii guddaa barbaada dhiirri ati jaalatte ati jaalattuu cimtuu fi haadha manaa hubattuu akka taate beekuu danda'uu qaba kanammoo kanatti gochuu dandeessu maloota sagal ani ammasitti muunda akkam jirtu hordoftootaa fi jaalatamtoota qophii fayyaa oromiyaa ani ilillii amanuuti guyyaa har'aa dubartoota waliinan turtii godha inni jalqaba karaan ati ilmoo dhiiraa dubartoota hunda caalchisee siitiin akka jaalatu karaan ati gochuutti dandeessu jalqaba isaan qabachuu yaaluu keen dura mataa kee karaalee garaagaraa qophooftu gochuu qabda dubbisuu qabda ofii kee sirriitti of eeguu danda'uudha qabda qaamaanis ta'e sammuudhaan dhiira tokko qofa osoo hin taane dhiirri hundiyyuu kan ishee hawwu ta'uu ni dandeessa sirriitti qaama kee eegi qulqullina kee eegi ofii kee of guddisi kana jechuunis dandeetti yaaduu kee guddisi sammuu kee wal'isi waanuma tokko irratti kan murtooftee hin ta'eeni keessumaa dubbisuun nama guutuu nama godha. Fi wantoota garaagaraa beekuun dubartii barbaadamtuu fi jaalatamtuu si godha. Karaaleen ati dhiirri tokko si qofa akka jedhu gochuu dandeessu keessaa inni lammataa hiriyaasaa ta'eefi. Kana jechuunis dhiira jaalattuuf jaalallee isaa qofa osoo hin taane hiriyaa isaallee ta'uu qabda jechuudha. Namni tokko jaalallee qofa miti kan isaa barbaachisu hiriyaan laphee ofiillee nama barbaachisa. Nama wanta barbaade itti himatuu fi itti haasa'atu ta'uu qabda. Tarii waa'ee kwaasii ilaalee ta'uu danda'a, waa'ee politikaa ta'uu danda'a, waa'ee maatii isaa ta'uu danda'a, waa'ee hiriyoota isaa ta'uu danda'a, icciitii mataa isaa ta'uu danda'a. Wanta hundumayyuu si bira dhufee guutummaa guutuutti sitti haasa'atee uff jedhee nama wanta ta'e salphifatee si biraa deemu ta'uu danda'u qabda. Kanaan ala garuu namni kana hundumaa godhuu fi namni biraa isa barbaachisaa jechuudha. Tarii hiriyoonni isaa dubartii. Tonni biroon hiriyaasaa qofa ta'anii si caala namoota isa hubatan itti dhiyaatanis ta'uun danda'u. Sibiramoo walqunnamtii saalaaf qofa dhufuun qabu. Hiriyaasaa ta'uudhaan nama wanta hundumaa itti himachuu danda'u sodaa tokko malee ifaan nama waliin haasa'u ta'e. Inni sadaffaan qorruu qabda. Salphaama ta'uun qabdu. Yeroo bilbilee hundaa fi walagarra yeroo jedhe hundumatti salphaamatti argamuun qabdu. Yeroo tokko tokko callistee mateesseetoo jirtu yeroo madalagaan qabnetti bilbilee siin argaa walagarra yeroo jedhu lakkii hojiin qabaa dubbisaan jiraa namuma dhimma qabdu akka taate akka hubatu.
Aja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 j